Haromeen sadarkaa kanatti magaalonni Oromiyaa iddoo qonnaan bulaan Oromootti siqu oduun taane iddoo qonnaan bulaan Oromootti hirkachuu danda'u. Amma magaalaan narra bahee amman jireenya dhabaa jedhee kan itti yaadda oduun taane iddoo qonnaan bulaan keenya aaratti galfatu baga magaalaan naa dhufe akka jedhu waggaa salganarraa yeroo daangaan Finfinnee fi godina addaa yeroo sana innaa hojjetamu hojjechuudhaaf yeroo yaalamu jijjiramaan dura qe'ee tokko keessatti namni 4-5 of ajjeese jira. Qe'ee qonnaan bulaatti abdii kutannaadhaan. Sana keessaa magaalonni Oromiyaa bahanii manni ammayyaan as magaalaa Adaamaatti argitan qonnaan bulaa keenyaaf magaala ijaaru arguun kanaa olillee wanta addaan jiru. Sana keessaa bahee qonnaan bulaan Oromoo akka qusatu akka hojjetee qusatu kan qusateen mana sana fakkaatu Adaa keessatti Luumee keessatti akka ijaarratu kana arguun hooggansa kana akkana gochuu danda'u gandarratti sadarkaadhaan qabaachuun uummata Oromootiif carroomudha. Ani akka nama dhuunfaa tokkotti kana arguu kiyyaaf personally I'm fulfilled. Ani abdiin akkanaa Oromootti waggaa gabaabaa ammanaa keessatti in uumama jedhee yaadeen beeku. Personally jechaadha. Manittii argitan sanaa olidha. Wanti mana sana duuba jiru. Hojiitu jira, dadhabbiitu jira, qusannaatu jira. Jireenya ofii fooyyessuutu jira. Ijoollee isaatti abdii haaraa saaqutu jira. Dhimmoota sila jenne, poteenshaalota sila jenne sana jireenyatti jijjiirutu jira. Hooggansi kun magaalaa bakka irraa baqatamu oduun taane bakka itti baqatamu hooggansi kun gochuudhaan ol boqonnaan milkaa'inaa boqonnaan haaraan hin jiru jechaadha. So hooggansa dinagdee jechuun isa Adaatti dhaqxanii argitan sana waan biraa jechuun miti. Waggaa 2-3 mana isaa ijaarseen fixa kan jedhu sun achitti qocarraa hojiitu uumamaa jira, achitti industiriitu uumamaa jira, achitti tiraaktaratu qe'ee keessatti dhaabbachuudhaaf deemaa jira, piikaappitu dhaabbachuudhaaf deemaa jira, waa hunda ta'uudhaaf deemaa jira. Kana gochuu danda'u jechuudha. Kan Oromoodhaaf hooggoneef waa hundi hin dhumata. Waan amma akkanatti argine kana immoo gochuu dandeenya. Waan addaa miti ijoolleen kun kan argatan.